Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jira jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya. Bakkuma jirtanitti nageenyi keenya laggeen gaarreen qaxxaamuree sana dhaqqabsiisan jecha. Abdallaadhaan laalee biraa dhufutti jira. Egaa Abdallaa baasuun hedduu namatti ulfaataa ammallee irra deebi'aniituma miccoo fidinaan jaaniin. Miccoo fidinaan jaan jechuudha. Saniif inshaallah du'aa'ii akka ajaa'ibaatti akka gootaniin fedha. Maaliif biyya kanatti akkuma isin beektanii ni beektan namni hundinuu abbaa hidhee nama baasa. Yoo abbaan hidhee nama hin baafne nam tokkollee hin bahuu danda'u jechuudha. Saniifuu inshaallah waa'een isaa waa'ee hedduu nama yaachisu. Waan afaannii fi hudduu hin qabne jechuu danda'ama. Wallaahi hedduu takka hedduu takka na yaachisu jirti. Kunoo amma gaa isaan baasigeetiin jechuudha dhufee mokkoreetiin hangaan danda'utti mokkoreetiin irra deddeebi'ee uummata illee gaafadhee akkuma isaan naan jedhanii haatummaan dhufte sun isii qabii kootu naan jedhanii isiin gaa akkuma dhageessanii maallaqaan itti baasan haa kafalaa naan jette hanga maallaqa isaan kafaltan takkatti ani dhaqee hin baasu naan jette gaa 500,000 bara naan jette doolaara 500,000 barana guutuu jechuudha kasaaraa isii guutuu nurratti alabachuuf deemte tiyyaan tuni akkana jirra gaa nulleen jejinaadha akkuma du'aayii nu gootan hin fedha du'aayii nu bichaa kunoo ishaaraarraan deemu jira biyya kanatti gaa kaameraallee ol qabu namatti hin dhiisanii akka biyya keenyaati miti saniif Waan hedduu nama rakkisu keessa wanni kun. Akkasi waan goonu dhabnee ufumarraa cal jenneetuma jechuudha taa'u jirra. Isiin taatu akkuma isin beektanii nama mujrima jabduu waan nama akkasii rabbiin qaaliqin hin agarsiifne. Namni akkamitti obboleessa jaarsa Jaarsa obboleettiitti akkana garaa jabaachuun kun waan hedduu nama qaanfachiisaati. Ammoo warroonni isii maaliif ni naan jettanii isiin yoo ni dhee namni isa baasuu danda'u hin jiru jechuudha. Seera biyya kanaati kun. Seerri biyya kanaa yoo abbummaan si hidhe si baase malee namni biraa tokko illee dhufee si baasuu hin danda'u jechuudha. Saniif isii hidhuu hin dandeenyu jechuudha yeroodhaaf. Isii poolisaan yoon qabsiises namticha isiin hiite sana immoo isiidha namni baasu malee namni biraa tokko illee baasuu hin danda'u. Saniif tana hundaa'u walin laalleeti isii hidhuun nama rakkiste jechuudha. Saniif waan goonu dhabne egaa waan si godhaniitu hin jirre. Maaliif waan hedduu takka nama yaachisaa keessaa amma kan barbaachisu du'aayii qofaa du'aayii cinatti immoo maallaqa isiin gettisanii amma isii biratti hin deemu jira faaya biratti hin deemu jira. Maaliif qabeetiin booda isii fi Liinaa ol bira fiduu barbaade. Liinaa fi isii ol bira fideetiin jechuudha waan jiru takka takka jidduutti ilaalee san boodarra akkumaan isin hin jee Liinaallee hojjaaseetiin jira isiillee hojjaaseetiin jira agartanii akkasitti jechuudha wanna godha fuudhee isaan lameen egaa wal bira fide booda furmaata itti ilaalla jechuudha malee waan akkanumatti laaftu tanatti jechuudha isiin bichaan liinaan bichaan kopha baasuu dandeessu miti hedduu takka nama yaachisti saniif waa hedduu takka nama dhibdi dubbiin tuni dirqama faayoon dhuftee Abdallaa yoo baafte malee faayoon hiisisuudhaaf Abdallaan bahuu qabaata jalqaba irratti yoo faayoon hidhamte namnummaan Abdallaa baasuu hin jiru laal rakkoon tana jara keenya waan kana hubachuu barbaadden akka waan kana hubattan hin fedha. Saniifiin hedduu takka cal jee walitti dubbii tana yoo akkasitti kaayoo hiine dubbiin ni lallaaqamti jaamti. Dubbii laaquu tanaatutu hin feene. Maaliif amma gara furmaataatti deemu jirra malee gara xiiqii keessa galutti hin jirru. Sossobneetuma isii harkaa fuudhutti jirra jechuudha inshaallah. Yoo wal sossobanne malee yeroo ammaa kanatti dubbiin dubbii biraan nu harkaa taati. Saniif daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii isinilleen akka du'aa'ii nu gootan abdiin qabaa inshaallah du'aa'iin teessaniin nu cinaa dhaabbadhaan isiniin jaa faayoo hidhuudhaaf Abdallaa baasuu qabna. Kanaaf ammoo jalqaba irratti wanni nurraa eegama isaan lamaani. Akkasi daawwattoota keenya jechuudha ammaan tana faayoo bira dhaquudhaaf Manni isaanii ammaaf cufaadha hirribaan kaaniin si'a. Eegaa ganamaan si bira dhufaa jeetiin akkasitti biraa deeme. Dura hin taane asin jira as galan bakka maalli mana uffata huccuu kana akkasittiin jechuudha taa'ee eegu jira inshaallah. Hanga isiin dhuftutti gaa dirqama faayoo fuudhee galuun kiyya waan hafuu miti. Yoo akkas taate malee Abdallaa baasuudhaaf waa hedduu nu barbaachisa. Ammoo tuni jechuudha waanuma rabbiin fidee fatanaadha. Obsuu malee furmaanni biraa tokko illee hin jiru jechuudha. Sirritti naaf beekuu qabdanii ani ammaaf yeroo kanatti faayoo poolisaan qabuu hin danda'u jechuu barbaadeeti. Faayoo poolisaan qabuu jechuun Abdallaa rakkoo biraa keessa naquu jaamti. Saniif inshaallah faayoo fuudheetumaan deemeeni sossobee jechuudha. Akkasitti Abdallaa hidhaadhaa baasa malee akkanaa jee amma waa'ee hidhuu faayoon siin hidhaa fi akkanaan si godhaa fi akkanaan si godhaa miti. Faayoon ammaas nama deemicharra jiru. Yoo har'a Abdallaa kan hidhaa keessa dhiistee faayoon biraa deemte namni Abdalluma kanaahu gara galee ilaalu hin jiru jechuudha. Seerri biyya kanaa badaadha. Seera biyya kanaa keessatti waa hedduu waan hedduu nama rakkisaa baay'eetu jira. Abbichummaan siidhe sun haa si baasu siin jaan malee namni tokkollee namni si baasuu danda'u hin jiru jechuudha. Inshaallah kana hunda walitti ilaaleetan kana hunda walitti ilaaleetan kan hin godhu jetaa jiru. Saniif jarjarree ammallee rakkoo lammaffaa keessa seennu. Liinaan ammoo yaadni liinaan qabdu faayoo yoo na fiddee hin dhiisuu jechuun jirti. Tunis waan hin taane akka mataa kiyyaatti yaada liinaa kana hin deeggaru. Maaliif yoo ta'an faayoo yoo qabdee kaatee liinaan waan takka goote abdalluma kana dubbiin jabaatti malee wanni takka wanni jijjiirama fidaa hin jirtu jechuudha. Saniif wanni nama dhiba. Kanaaf amma obsa obsa nama barbaachisa. Liinaalleen asirratti obsuu qabdi jaan akka nama tokkootti. Maaliif rakkoo amma keessa jirtu kana ilaaltee waan faayoo hanga Abdallaa baamu takkatti waan faayoon jettu guutuu hayaa jechuu qabdi jaa. Yoo akkas ta'uu baatte Abdallaan hidhaan bahu doolaara 500,000 fedhattee yeroo ammaa kana faayoo sossobaniituma akka Abdallaan hidhaa bahu godhuudhaaf waan isin nu gaafatte guutuu hayaa jaamti gaa. Doolaara 500,000 jechuun maallaqa wayyaa xalabattee maallaqni kun gaa yoo ol ka'e waan guddaadha. Akkasitti saahibboottan kiyya hundaa wajjin wal mari'annee Abdallaa baasuudhaaf ammaan tana waa hedduu nama as keessatti jechuudha xiqqishoo fudhatama qabanii fi nama mootummaa wajjin walitti dhiyaatan hundaa'u laaleetiin akkasitti anis furmaata barbaadu jira jechuu barbaadeeti. Saniif wantoonni hedduu nama dhibu jiru. Ammallee hin kaane jechuudha. Hin kaane. Hangi isaan kaanee nagu jira jechuudha wallaahi. Akkasi daawwattoota kiyya qaqqaalii fi gaggaarii hin kaane. Inshaallah hanga isaan kaan takkatti jechuudha. Xiqqoo bakka biraa bakka kan dhaquu jira achi dhaqeetiin gaa deebi'a malee hedduu takka gaa viidiyoo addaan nin kute viidiyoo addaan kutee jechuudha bakka kana hedduu takkaan ture. Amma duran kaane jarra bilbileellee bilbilan kaastu. Saniif linnaan linna irra dalagaa hin deemne mana jirtu waan ta'eef fuunee gizeedhaan faaya ofiisii ol bira fidee tasgabbooynee waa hundaa waan jiru gartee miti haasoynee rakkoo Abdallaatti furmaata barbaaduu qabna. Sani akka mataa kiyyaatti malee warroonni faayoo qabii foolisaan hidhii naan jettan ani hin godhu kana. Kana godhuu hin danda'u. Maaliif rakkoo biraatiitu jira rakkoo biraa ta lammaffaa keessa hin barbaadu. Ammas asuma keessatti warroonni waan kana dakkaastu harka keessaa qaba jettan hedduu jira. Kana immoo ani rabbi haaliqaan na arga. Akka yaada mataa keessaniitu kun. Namni barbaade akka feetanii fudhachuu dandeessanii warroonni dachaastu waan kana keessa harka qabattanis kun yaada mataa keessanii waan ta'eef ani waan takka waan inni isin jiru hin qabu jechuudha. Maaliif yoo ta'an abbaan barbaade akka fedhetti yaaduu danda'a. Abbaan barbaade akka fedhetti hiikkachuu danda'a waan ta'eef. Saniifin ani jechuudha deebisaa isin deebisuu hin feene. Si galtee warroonni akkasii fudhattan homaa yaadan godhinaa jechuu barbaadeeti. Tana ani osoon silaa waan kana keessaa Abdallaa fedhii Abdallaa hidhuu qabaadhee Abdallaa gaafa inni duraan na dheessanuu ni hidha jechuudha. Garuu immoo ni beektan hundi keessanuu waan akkanaa godhuu dhiisiiti ani waan akkanaa nama yaaduu miti. Sammuu keessatti waan akkanaa nan dhuftu. Maaliif namni hin dogoggorre hin jiru anna ilmi namaa ni dogoggoraadhaan beeka. Abbaan fedhe yoo taanaan kan balleessine hin jiru. Akka namni tokko namni lubbuun jiru ni balleessaa asii ni tolchaasi. Saniif nama gaafa sanis Abdallaa hin hidhin jechuudha. Har'a immoo guyyaa keessa waan kana faaya wajjin siitu harka keessaa qabaa jettanii akka biraatti fudhachuun keessanis maaliif yaada mataa keessanii waan ta'eef ani waan takka waan inni isin jiru hin qabu jechuudha. Saniif obboleessa keessan Abdallaadhaaf akka jabaattanii du'aa gootan ammoo asumaaniin dhaamsa isin dhaammadda. Sirriitti jechuudha obboleessa keessan Abdallaadhaaf Abdallaan nama ilmoo guddifachuu jiru gaa haati yeroo ammaan tanaa kana maraachuu jirti olii gad deemu jirti. San gubbaadhaan faayoodhaaf isiyyuu ammoo wal harkan dubbii biraa keessa ol galchan waan ta'eef ammatti faayoo bira inaan dinaan fi mira biraa keessa galtee jirti. Mira isiin keessa galte kana keessaa ba'uudhaaf liinaa sossobanii akka faayoon waan kana akka faayoon waan kana gartee deemtee nu wajjin gootu takka godhu qabna malee ammatti jarjarree waa hunda waliin laaynee booda liinaa fi faaya walitti araarsina moo Abdallaa dhidhaa keessaa baafna. Sani jechuudha. Insha Allah tana tana sirriitti itti yaaduu nama barbaachisa. Insha Allah tana rabbiin gartee miti bakkuma fidetti isii haa deebisu. An kaaliqa wallaahi nama akka isii tanaa garaa jabaatu rabbiin kaaliqni nan agarsiifne namni akkamitti obboleessa obboleessa jechuudha obboleessaa wajjin namni hin dhalatin hin jiru abbaan fedhe taanaan. Dhalaan jechuun obboleessa dhiiraati. Isiin garuu jaarsa obboleettii isii qabdee hiitee obboleettii dilinaa azzabuun kun waan nama dhibaati. Afaanii baafattee ijaan Abdallaan na godhe tana bichatti hin dhumtu. Amma xiqqoo keessaa dhumattee jirti. Amma xiqqishoo garuu wanna jeetiin jira malee Abdallaan waan inni na godhe tanaa miti. Anaa fi Abdallaan jechuudha hariiroo dhuunfaa walii qabnaa jette faayoon. Hariiroo dhuunfaati tannaa fi Abdallaa jidduu jirtu. Malee faayoon jechuudha irra guddaa wannummaan isiin itti xiyyeeffattee godhu jirtu waa'ee Liinaa fi isaa adda baasuu kana warra sababa godhatte malee wannummaan isiin jechuudha itti kanatti xiyyeeffattee waan kana gooteefu isiif Abdallaan amma dura hariiroo akka dhuunfaatti waan waliin qaban itti himte jechuudha. Sani. Saniif ammoo itti yaadanii waan kana akka isaa baasuudhaatu gaariidha malee faayoon hijaa jabdu Abdallaa irraa qabdi malee karoorrisi Abdallaadhaa fi faayoo addaan baasuudhaan Abdallaadhaa fi Linaa addaan baasuu qofaa miti jechuu barbaadeti kaayyoon isii guddaan. Saniif inshaallah Du'aayiin teessan hedduu hedduu nama barbaachisti. Du'aayii teessaniin nu cinaa dhaabbadhaan isin jaa akkas egaa inshaallah hanga faayoon faan dirribaa kaanii as taa'eetiin eega jechuudha. Maaliif amma dura gandi dirribaan kaane saniifiin duuba deebi'ee hoggaa isaan hirribaa kaanitti inshaallah dhaqeetiin faayoo fuudhee Dinaa wajjin wal bira geessee akkasitti Abdallaa baafnaan isinin jaa. Saniif daawwattoota kiyya hedduu takkaan dadhabe. Inshaallah hangaan kana godhu takkatti. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagaan naa turaan isinin jaa.